San santu mana na jira, salaata keessa na yaadadhe jedhanii rasuulli. Mana na jirti dafii jaasi kaasi bira jiru 10 miliyoona kan namni si kenne yaada hasaaba itti kaaftaati. Adaamatti lafa bitadha, Shaashamanneen lafa bitadha. Namni nama fakkeeffataa Rabbiin nama fakkeeffataa Rabbiin abboo nama islaamummaa kana keessa jismiin seenu Rabbiin haa godhu. Akka maletti Rabbiin nu ajjeesi. Bakka maletti Rabbiin nu ajjeesi. Diiniin alatti Rabbiin nu ajjeesi. Islaamummaan alatti Rabbiin nu ajjeesi. Ha, imaana ajaa'ibaa, imaana akka sahabaa san Rabbiin nu haa kennu. Imaana bareeda Rabbiin nu haa kennu. Ha, ufiillee Rabbiin nu haa kennu. Warra kennaallee Rabbi haa kennu. Maatii kennaa Rabbi haa kennu. Shanee kennaa Rabbi haa kennu. Shanee kennaa warra jannata duudu Rabbi nu haa godhu. Warra daara akiraa taree Rabbi nu haa araru. Warra daara akiraa taree Rabbi nu haa araru. Amma mucaa haadhaaf abbaaf jedhee birrii narra galchisanii du'aayii kadhanna. Haadhaaf abbaa isa keessanii yoo ayyalallee jiraatte hin beeku. Yaa haadhaaf abbaa keessanii Rabbi haa araru. Haadhaaf abbaa keessanii Rabbi haa araru. Kitaaba jedhe, kitaaba amma ittiin binna ammoo kitaaba zakiiraa. Si gala. Amma kana namni akkana nama galcha jee taatame birri maagana ga'u laalime. Haa, sa'aatii san reefu manarra buute ammuma baase an birri. Ammuma dalagarra argamsiisa. Amaanaan akken amaanaa isaa kana fuudhee, si galaam, amaanaa isaa kana fuudhee ammuma tana hojiirra oolu. Laal, birriin guddattee yoo gaafa sitti dhufte, haa, hasaaba akka sin kaasisifne lafeetiyya. 5 miliyoona, 10 miliyoona yoo si bira dhufte. Yaa 15 miliyoona, 10 miliyoona yoo namni sikke, 5 miliyoona, 2 miliyoona, 3 miliyoona yoo namni sikke, akka lubbuun tun ammoo tiniin sin taphan, ruuhiin akkasitti hin taphan, shiixaanni akkasitti hin taphan, nama diiniiti je'ee namni sitti kenne, amaanaa je'ee sitti kenne. Si galaatam birrii fi beera ima jaalata dhugaa namni suutuma jaaladhaa lafeedhattiyya. Osoma birrii fi beera jaalattan ammoo gandi qabrii ammoo isin hin qabini. Likkimatti jaaladha. Numa jaalataa, likkimatti jaaladha. Amaanaan namaa garuu bakka haa galtu haa geettu. Namni sheeka jedhee si kenne. Si galaatam. Ha, 50% kiisii keettee akkana gooteet 50% bichaa ammoo dalagarra oolchin, akka kana ijji Rabbii si laalti, wallaahi billaahi. Wallaahi billaahi, ijji Rabbii si laalti. Inni si kennee mita. Ijji Rabbii si laalti ammoo. Amaanaa jedhee sitti kenne, wallaahi. Nama diiniiti jedhee sitti kenne. Bakka naageetti jedhee sitti kenne. Masjiidaaf sitti kenne. Afaa masjiidaatiif sitti kenne. Ifaa masjiidaatiif sitti kenne. Barandaa masjiidaatiif sitti kenne. Bolokeettii ittiin naa biti jedhe. Ashawaa jedhe. Kitaaba ijoolleen naa biti jedhe. Sitti kenne. Akki kun ammoo bakka yoon argatin guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii fuuldura akkamitti dhaabatta? Ha, aalama sanirratti salphatuumo? Ha, jiruma duniyaa tanarratti amaanaa bakkaan gahuu wayya. Ha, aalama sanirratti yoo salphatte hoo? Faallaa nama diinii ammootiin nama diinii jedhanii faallaa sana ammootiin yoo ammoo ka hojjettu taate, ijji Rabbii sun si laaltii beeyta. Nama kana hoo? Nama kana hoo? Ha, namni bara birrii tana osoma ammoo ruuhiin jaalattu baasaa bara. Kiisii kana ammoo asiin kaayee garii reefu wayita salaatu ammoo fuulduratti ilaale, anummaan kunuu fuulduratti ilaale. Maaliif jennaan, duniyaa tana namni ima jabeeffata haa ta'u, laakiin osomaa itti jabaattu baaseetiin masjidallee hodha, osomaa itti jabaattu afaa masjidaallee, osomaa itti jabaattu yatiimaallee naa kennaa, osomaa itti jabaattu kanallee sadaqata. Ha, as sadaqatu burhaanuun jedhe rasuulli Rabbi alayhi ragaa jedhe. Sadaqaan ragaa jedhe. Ragaa jechuun maali beekta? Ati imaana qabaachuu irratti ragaa sii baati jechu. Osoo imaana qabaachuu baatte, birrii guddaa hagana gahu namni ammoo birrii 20,000, 30,000 kennu. Birrii hagana gahu dhiisi, birrii 5,000, birrii 10,000 kennu namatti ulfaatti. Ati garuu fuutee ammootiin hin laal hoodhu jettee galchiteet akkaawuntii keetirraa akkaawuntii kennatti galabbattee karaa Rabbii keessatti jetti abboo. Ha ha, haatitii Rabbii haa araara. Ati sanii Rabbii haa araara. Abbee sanii Rabbii haa araara. Reefu manarra sa'a tokko booda narratti galte. Sa'a tokko booda ammoo sanii ol na bira turuun hin barbaachisu anallee. Amaanaa amaanaa dhaga. Ha, galgala na bira hin bultu. Gaaf tokko rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam salaatanii salaatan je'a. Akkuma salaama baafatanii namarra tarkaanfataa dafaa inni irrifate sahaabon gara manaa deeman. Sii rasuulli Rabbii maa ariifatan, zikrii illee hin goone, namarra tarkaanfataa akkuma salaamatanii ay gara galanii maa taran jedhanii sahabaan rirrifatte. Eeganaa mana gahanii ay deebi'an. Tibirii wayii ta sadaqaa manatti dagadhe jedhee rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Alayhi salaatu wassalaam. Tibirii wayii ta sadaqaa manatti dagadhe jedhee. Halkan kana mana nan bulin jedhe nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ah! Si galaatam ka ujala kaayee hasaaba itti kaasu hoo moo nama meeqa meeqa? Ha! Ka Nigdi Baankii irra galchanii fi Awash Baankii irratti galchanii fi amaanaa jedhanii masgiidaan haa ijaaramtu jedhanii, yatiimaan haa qarqaaramtu jedhanii itti kennanii makiinaa ittiin bitatu nama meeqa? Nama meeqan lafa ittiin bitate, nama meeqan mana ittiin bitate, birrii yatiimaatiin lafeetiyya. Ha! Birrii masgiidaatiin lafeetiyya. Yallaahi! Birrii masgiidaa haqa Rabbiiti jedhe, homaa Rabbiin hin godhu jedhe. Ha! Si gala. Akka kun hin ta'a, wallahi akka kun siin baasu. Nabii Rabbii alayhi salaatu argite, alayhi salaatu wassalaam argite. Ha, salaammatanii ittiin fiiganii mana seenanii, ha, namarra tarkaanfatanii ol deebi'an. Sahaabaa rirrifattetti ol deebi'an, maaluma isin tuqe yaa Rasuulallah, hireefillee waa dubbachuu saalfannee, maaluma jennaan. Tibrii wayii sadaqaa wayii tuna. San santu mana na jira, salaata keessa na Yee yaadadhe ani rasuul mana na jirti dafee mana dhaqee fuudheetii sadaqaadha. Birrii sadaqaatu mana na jira. Tibrii sadaqaatu mana na jira jedhe. Mana kaayattee irruma teettaati. Guyyaarra irra guyyaadha torbaan irrumatti yaada kaaftaati. Miliyoona jaasi kaasi bira jiru miliyoona 10 kan namni si kenne yaada hasaaba itti kaaftaati. Adaamatti lafa bitadha. Shaashamanneen lafa bitadha. Namni kana natti kenne namni nan argu. Ijji rabbii sin argitu. Ijji rahmaanii kiyyaa sin argitu. Ijji kaaliqa kiyyaa sin argitu. Ijji rahmaan sin argitu. Ijji kaaliqa kiyyaa sin argitu. Ha! Akka kana ufii amma si baasaa. Ufii akki kun si baasa. Rabbi osoo birriin shan nurra jiraatin ganda akiraa yaa Rabbi nu galchi. Osoon birriin shan nurra jiraatin ganda akiraa yaa Rabbi nu galchi. Osoo birriin shan nurra jiraatin ganda akiraa yaa Rabbi nu galchi. Gaafa gaa ammoo tini ruuhiin si keessaa fudhamte. Isii tana fudhattee ishii miliyoona sadii sirra galchan afur sirra galchan. Ruuhii tee ammoo hin nyaatta moo hin nyaattuu beektu. Nyaatta tanumaa nyaatta. Ishii nyaatta. Adaamatti hin bitadha, Shaashamannetti viillaa bitadha, makiinaa ittiin bitadha jetta. Nyaatta. Namni sheeka je'e amaanaa je'e sitti kenne. Yatiimaan naa haa qarqaaramu, haa masgiidaan naa haa ijaaramu je'ee si kenna. Nyaattaa garuu. Ruuhiin tee ammoo tini harkaa qabdaa, Rabbiitu harkaa qaba. Hagam beeyta? Makiinaa jala buuta yookaa gadi baatee, yookaa mabraatii qabattee, yookaa bishaan buuta. Nyaatta. Yookaa hirribaan achiin haftaa be nyaatta. Sii galaa? Ufii hin beeytu ati ruuhiin tee harka kee hin jirtu. Ati hagam jiraadhaa beeyta? Waggaa 20. Hi. Ittiin dalagadhee deebisa jedha garii. Gaafa waggaa 20 ammoo tiin gaafa duroome ammoo tiniin galcha jedha. Ruuhiin tee ammoo harka kee jirti harka Rahmaanii kiyyaa harka jirti lafee tiyya. Ha! Amaanaan bakka haa argattu. Ha! Osoo amaanaan bakka argattee silaa masgiinni karatti hin hafu. Osoo amaanaan bakka argattee silaa yatiimni qullaa hin deemu. Ha! Silaa manni man manni manni yatiimaa hin beelahu. Manni yatiimaa hin dheebotu. Silaa ammoo tiniin yatiimni ammoo tiniin akkanatti hin deemtu. Qullaa hin deemtu wallahi. 50 ammoo kiisii kaahataa 50 ammoo tiniin itti kennitaa akkam. Akkam yatiimni ammoo karaa irratti bahee ammoo tiniin hin kadhanne ree? Akkam masgiidni qullaa hin dhaabanne ree? Ha! Akki kun nu baasaa garuu lafee tiyya. Wanni ammoo tiniin ufirra fiduu qabdu ruuhiin tiyya harka kiyya hin jirtuu jedhe. Amaanaan birrii miti haasawnu amaana. Ha! Sii galaa tam? Sii galaa tam? Ha! Sii galaa tam? Dubbii dhee dubbiin yoo sii galte homaa dubbiin akiraa sii gallaan homaa. Ha! Sa'aatii takka nama bira turuun hin ta'u. Amaanaa waytuma si galte waytuma san. Gaafa birrii masgiida Hamzaallee 400,000 fi wayii naggattanii 400,000 fi kuma wayii akkasumatti. Akkasuma festaalaan baadhee magriiba fide. Maaliif? Ruuhiin tiyya harka kiyya hin jirtu. Sii galee? Yooma birrii sana achiin kaa'e yookaan riskii tiyyatu cufama. Gara biraatii riskiin naa dhuftu rabbi cufe. Ha? Namni wayiifuu amaanaa je'ee natti kennee birrii 400,000 fi wayii. Rizqiin gara biraatii natti cufti. Takka jedhi. Ruuhiin tiyyallee ani harka ana harka jirtii hin beeku. Rabbiin harka jirti. Hin nyaadha moo hin nyaadhu iyyuu hin beeku. Hin dhuga moo hin dhuguu iyyuu hin beeku. Akkaan gahe yaa akii homaayyuu miti. Sin sobin. Miliyeenni shanii sin sobin. Miliyeenni kudhanii sin sobin. Miliyeenni diidamaa sin sobin. Ha ijji Rabbii sun ilaalti jechuu beeki lafee tiyya. Ha lafeedhan tiyyaa nama amaanaa eegu Rabbi nu haa taasisu. Gaafa daara aakiraa deemne beektanii gaafa jiruu duniyaa tanarraa bobbaan. Homa lama dubbata imaamni masgida kaayee deeniin namaa irra jirti. Zannii namaa ammoo tiniin qaba. Ha! Deeyniin namaa birrii 5 yoo sirra jiraatte, birrii 10 yoo jiraatte maqsuuda keetitti hin geettu. Har'uma tahallula irraa ta'i. Har'uma bakka jirtuu ammoo tiniin baasi. Waan sirra jirtu katabadhuu buli. Deeynii namni ammoo birrii namni sitti galche katabadhu. Deeynii namni ammoo tini namni sirraa qabu katabadhu. Numa mararra deeyniin jirti. Rabbi nurraa haa baasu deeynii. Amaanaa bakkaan nama gahu Rabbi nu haa godhu. Inshaa Allaah nama sani ammoo tini Rabbi ol haa fudhu. Abbaa birrii kanaati hoo rabbi ol si haa fudhu rabbitu si beeka keessa keellee rabbi si beeka abboo rabbi ol si haa fudhu maqaa fi maqaama keellee rabbi haa bareechu oluma deemi ati deemi oluma deemi ati haatee niyyatti haatee qabriin niyyatti abbee qabriin niyyatti sadaqaa jaariyaa silaa dhuga osoo haadhaaf abbee ammoo tiniin du'anii qabrii jiran sangaa tokko bittee 50,000n 100,000n bituu irra wallaahi afaa masjidaa afuu wayya wallaahi kitaaba darasaa bituu wayya Rabbittuu kakadhe kitaaba darasaa bituu wayya. Wallaahi lafa lafa nama tokko hiyyeessaa bituu wayya. Mana kiraa keessaa baaftee lafa hiyyeessaa bituu wayya. Wallaahi akkas wayya. Sadaqaa yeroo sanitti guddoo. Waytii mirgoo nyaa qaltee nyaachifte guddoo dhugaa ni jira. Hadiisaanillee ni jira. Garuu sadaqaa jaariyatu caalaaf. Maaliif? Haga wanni sun jiru hin yaa'aaf. Kitaabni sunillee haga namni sun irraa qara'u hin yaa'aaf. Sidaajaan sunillee haga irra salaatame hin yaa'aaf. Lafti ati bittee kennite sunillee sadaqaa jaariyaa ammootiin haga wanni sun jiru, haga lafti sun jirtu, haga namni sun irra jiraate sadaqaan jaariyaa sun aateetitti achi yaa'a, abbeetitti achi yaa'a. Ha! Gariin namaa haadhaaf abbaa ammootiin hin jiruu duniyarratti yoomuma du'a abbaan kiyya. Ha! Jiruu ammoo argaa hin jirru, birrii argaa hin jirru, duniyaa argaa hin jirru, bara maraa ammootiin hin caammaa takkaan deemna, kootii takkaan deemna. Sila faazarimmaan kun yoom du'a jedhe. Ha! Duniyaa qabee taa'e nyaannaa, nyaataa hin jiru. Ha! Haati tiyya nyaataa hin jirtu, ani nyaataa hin jiru jedhe. Gaafuma kam du'a jedhe. Ha! Yoma inni dhukkubsatellee gaafa ammoo qaata duniyaa jammari amma inni. Dhukkubuma isaa itti kadhata, du'a isaa itti kadhata. Laa akkanaa miti. Ilmi gaariin kinoo haadhaaf abbaa kiyyarraa je'ee sadaqata, sadaqaa jaariyaa. Ha! Ha tolli haadhaaf abbaa sii gala ammoo qabrittillee sirraa hin cirre. Gaafa darri daara aakiraa deemanillee ha araarama kadhadhuuf yoo qabaatte irraa sadaqadhu. Wanni isaanitti gahu araarama malee, wanni isaanitti gahu sadaqaa jaariyaa malee, wanni isaanitti gahu waan ati irraa sadaqatte malee wanni takka hin jiru. Isaan dalagaa ofii kutanii taran. Ha yaa ilma gaarii walada saaliha maa je'e rasuulli rabbi. Yoo ilmi namaa du'e ammoo tiniin dalagaan isaa irraa citti waa sadii malee je'e nabiin keenna aleyhi salaatu wassalaam. San keessaa walada saaliha nama ilma gaarii dhiifatee deeme. Walada saalihaan qayyadee. Maaliif saaliha jedhe? Saaliha jechuun man qaama bi huquuqillaahi wa huquuqinnaasi jechuu bar. Nama haqa Rabbiitii fi haqa ammoo tiniin namaatiin dhaabatetu saaliha jedhama. Walada saaliha jechaa ilma gaarii. Ilmi gaariin abbaa yaadata, haadha yaadata. Haadhaaf abbaa bira tareeyyuu obboleessa yaadata, obboleettii yaadata, fira yaadata. Sii galaa? Fira ufii yaadata, ganda ufii yaadata, ardaa ufii yaadata. Ebaluu keenna maanguddoo keenna ka du'e sanii jedha. Ebaluu keenna ammoo ka zarii keennaa sanii jedha. Ilmi badaan ammoo tiniin jirumatti ammoo jirumarratti haadha ammoo tiniin haati yoom duuti jedha. Haati tiyya yoom dhukkubsatti jedha. Abbaan yoom du ammoo tiniin duniyaa tana qabe ammoo tiniin nyaataa hin jirru argaa hin jirru yoom dhukkubsatee asii tara jedha. Sii galaa? Jirurrattuu akkana. Ha ilmi gariin ammoo haadha ofii abbaa ofiin kaddamata. Ka dabrellee kinoo aayyoo tiyya tana jalaa dabrite abbaa kiyya kana jalaa dabrite jedha. Ilma gaarii Rabbi nu haa godhu. Ilma gaarii numaa Rabbi haa godhu. Ilma gaarii Rabbi nurra haa baasu. Nama sanii hoo ilma gaarii Rabbi sirra haa baasu. Nama sanii hoo ilma gaarii Rabbi sirra haa baasu. Ilma hikmaa qabu Rabbi sirra haa baasu. Ilma gaarii Rabbi sirra haa baasu. Ilma hikmaa Rab qabu Rabbi sirra haa baasu. Haatee ammoo warra jannataa Rabbi haa godhu. Warra jannataa abbiillee warra jannataa haa godhu lamaanuu hin qabu jedhe lamaanuu ammootinii warra jannataa rabbi haa godhu inshaa Allah keennallee ka daara akiraa taree rabbi haa araaramu warra jiru ammootiniin ka dhukkubsate rabbi nu haa aafiyu ka jiran umrii rabbi nu haa kaa'u nullee rabbi umrii nu haa kaa'u waliin rabbi nu haa jiraachisu nama amaanaa walii eegu rabbi nu haa godhu nama misxira walii eegu rabbi nu haa godhu nama iccitii walii eegu rabbi nu haa godhu nama islaamumma irra jiraatu rabbi nu haa godhu nama islaamumma.